ittiin barachaa jiranii Dr. Sheek Muhammad Rashad Abdullee beekamtii miti maqaan isaaniitu hin kaafamne. Dhimma kanarratti namoonni garaagaraa hayyoonni fi beeytonni seenaa hedduun mufataniiti jiru. Nutis kanuma bu'uura godhachuudhaan kalaqa qubee afaan Oromoo jalqaba irratti barruu hayyuu seenaa Abbaa Malkaa hayyuu afaanii fi hayyuu seenaa Dr. Abdusamad Muhammad Yusuf waabeeffachuudhaan katabe akka armaan gadiitti isin biraan kageenyu ta'a. Hanga dhuma qophii teenyaatti nu hordofuu hin dagatinaa isiniin jenna. Seenaa afaan Oromoo keessatti afaan Oromootiin qubeessuu dura kan eegale Walloo Daawwee akka ta'e hayyuun Oromoo Dr. Abdusamad Muhammad turtii miidiyaa waliin taasisaa turan keessatti ibsanii turuun ni yaadatama. Akka hayyuun kun jedhutti barattoonni amantii Islaamaa waan afaan Arabaa baratan hiika afaan Oromoo waan isaan feesiif qubee Arabaa waan itti dabaluudhaan Oromeessanii barruu ajam jaamtu tolchanii akka itti fayyadamaa turanis ibsanii turan. Anis akka hiree tahee umrii tiyya keessatti barruu ajaamii san argeetiin jira. Barruun afaan Oromoo ajam jaamtu sun gara umrii waggaa 250 akka qabaachaa turte himama. Qubeen ajaamii kun barreeffama dhedheeraa akka walloo afaan Oromoo fi manzuumaa fa'aa barreeffama qubee ajaamii kanaan akka dhiyaataa ture seenaan namuu beeku jira. Abbaa Gammachiis yoo teessi Abbaa Gammachiis Abbaan Gammachiis bariisaa amantii kiristaanaatti afaan Oromoo dubbatuun Oromoo bira geessuu ja'anii qubee giizii irraa sagalee Oromoo baasanii akka barsiisaa amantaa kiristaanaa Oromoo keessatti ittiin gaggeeffachaa turan seenaan galmeessee jira. Sheek Bakrii Saapalooti qubee shaldaadha. Sheek Bakrii Saaphaloo fi barattoonni isaanii qubee ajamii qubee Arabaa wajjin barsiisaa amantii Musliimaa ittiin gaggeeffachuuf akka itti fayyadamaa turan seenaan isaanii ifoomsa. Haa ta'u garuu haala saniin afaan Oromoo tajaajila hogbarruu gahaa kennuu akka hin dandeenye hubatanii Oromoon qubee shaldaa jaamu kan kalaqa Sheek Bakrii Saaphaloo ta'etti akka fayyadamuuf yeroo dheeraa fi qubeen of dandahee sagalee Oromoo qabu dhalate. Barattoota Sheek Bakrii Saaphaloo keessaa jabaan Sheek Muhammad Rashad Abdullee waan turaniif afaan Oromoo qubee akka qabaatu warra amaanaan itti kennamte keessaa tokko ture. Sheek Muhammad Rashad Abdullee akkuma Kaayiroo dhaqaniin afaan Oromoo akka afaan Amaaraa fa'aa akka raadiyoonuu gaafatanii afaan keessan afaan barruu waan hin taaneef raadiyoo galchuu hin dandeenyu jaanitti himan. Hoggaatana Sheek Muhammad Rashad Abdullee qubee Sheek Bakrii Saaphalootti fayyadamuuf yaalanii gaafa san qubeen Sheek Bakrii Saaphaloo waan qabneef akka qubee Amaaraa san horii qabaatanii taayipiraayiter bitachuu yookaan tolchisiisuu waan hin dandeenyeef hamilee caphaniitti dhiisan. Oduma Sheek Muhammad Rashad Abdullee haala kana keessa jiranii Somaaleen bilisoomtee akka waan takka mootummaa Somaalee gargaaruudhaaf nama saayinsii hawaasaa barate waan turaniif gara Somaaliyaatti ergaman. Yeroo san qubeen afaan Somaalee qubee Laatiin irraa hojjetamaa waan tureef Sheek Muhammad Rashad Abdullee Somaalee gargaaraa qubee afaan Oromoo amma ilmaan Oromoo manneen barnoota Oromiyaa guutuu keessatti ittiin barachaa jiran tana ji'a muddee yookaan Diseembara bara 1968 kitaaba fura afaan Oromoo jedhu maxxansanii baasan. Qubeen Sheek Muhammad Rashad Abdullee keessatti sagalee yookaan qubee xaa duraan taa qabaachaa waan tureef marii bakka bu'oota adda bilisummaa Oromoo waliin taasifameen qubee xaa jedhuun akka bakka bu'u taasifame. Hayilee Fiidaati ammas akka hayyuun afaan Oromoo Dr. Abdusamad Muhammad jedhutti qubeen Dr. Hayilee Fiidaa tolchan boorrisii hojii hayyuu biyya Xaaliyaanii Maartiin Mooriinoo akka ta'ee fi wantoonni Mooriinoo keessa hin jirrelleen itti dabalame kan qophaa'e ta'uu ibsan. Hayyuu fi qabsaa'aan Oromoo Dr. Hayilee Fiidaa qubeen isaanii hirmaata dubbii afaan Oromoo keessa jira waan ta'eef beekuun nama hin rakkisu. Maddi qubee Muhammad Rashad Abdullee Laatiin, maddi qubee Dr. Hayilee Fiidaa Laatiin, abbaan qubee amma manneen barnoota Oromiyaa keessatti ilmaan Oromoo ittiin baratan eenyu akka ta'eef beekuudhaaf tokko kitaaba Dr. Muhammad Rashad Abdullee bara 1968 keessa maxxansan keessatti akkaataa qubeen itti kaayame ilaaluun ni danda'ama. Lammeessaan yoo qubeen Hayilee Fiidaa qopheessan isa ammaa ilmaan Oromoo daree keessa taa'anii ittiin baratan kana ta'e beekuuf kitaaba isaan bara 1973 maxxansan kan furmaata dubbii afaan Oromoo jedhu ilaaluun ni danda'ama. Warra Walloo Daawwee irraa eegalee hanga ammaatti jibbaata qubee Oromoo agarsiisuuf godhame hunda keessatti warreen hirmaatan galata qaban. Kana lala maqaa bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaatis ta'ee maqaa hayyoota uffatanii yoo waan barbaadan hojjetan soba yookaan fabrication of like minded focus malee seenaa Oromoo fi dhugaa Oromoo
takku takka of keessa kan hin qabne ta'uu isaati. Tanaaf dhugaa xaliilli xurii takka hin qabne abbaan qubee amma ijoolleen ittiin bartaa jirtu Dr. Sheek Muhammad Rashad Abdullee Maammayyaa Jaarraa Jiloo Dirbaati. Egaan kabajamtootaa fi hordoftoota lammii miidiyaa qophiin adda haala yeroo irratti fuulleeffachuudhaan galgala kanaaf isinii qopheessinee kan gammaatti hordofaa turtanii. Barruun dubbifnee barruu hayyuun seenaatii fi akkasumas hayyuun afaanii abbaan malkaa hayyuu seenaa fi hayyuu afaanii Dr. Abduu Samad Muhammad Yusuf waabeeffachuudhaan katabe kan isinii dubbifne ta'a. Hanga dhumaattiin wajjin taatanii waan hordoftaniif galatoomaa isiniin jecha chaanaalli miidiyaa keenya namoota hedduu bira akka dhaqqabuuf sabiskiraayib, laayikii fi sheer gochuu hin dagatinaa isiniin jecha turtii gaarii torban nagaa fi milkii isiniif haa ta'u.